Kutataa koo ni deemtee ree hacee nu gattee qofaatti nan deebi'a jettee maaf haftee alatti har'a bor dhufta jennee osoon kutatiin abdii si nyaattee guyyaan gadheen guyyaanis gadhee qabdi. Guyyaan si fudhatte sun kan wiixata galgalaa nagaadhaan manaa baatee jettee deebi'een gala. Osoon deebi'iin haftee guyyattiin sun silaattee nagaadhaan manaa baatee sareen ormaa si nyaatte. Mee maaluma yakkite maal yakkite yaamichuu osoo tikaatteen quufin kan si kutaniif kichuu. Dirra kee si waadanii si affeeranii du'a erga si nyaatanii immoo maal argatanii bu'a. Dhiiga ijoollummaa kee dabaan dhangalaasanii ilmaan keef haadha wabii abbaa malee hambisanii. Atillee obbaafattee hacee kiyya nagaatti haati dhiiraa guddattuun aayyoon kee akkam taati. Akkam ta'u abbaan kee bu'uurri kee jalqabaa ijji isaanii hin qoorreem imimmaan tirraa coba. Akkam ree haati wabii isheen hunda dandeessu kan ati waggaa har'aa hammattee wajjin teessu. Kan gaddaa fi gammachuu hunda waliin qooddattu gammachuu kee gammaddee gadda kee kan gadditu. Hunda dandeessuun kee kennaan kee kaleessaa faantuudhaaf maal dhaamte Haacaaluu Hundeessaa. Ilmaan keefoo maal dhaamtee maal jettee baate laata. Galgala abaaramtuu guyyaa gaafa wiixata. Yeroo nan gala jettee karooraan manaa baatu nagumaan manaa baatee akka hin taane taatu. Bakkatti kufte ciistee tarii akkana jettee akkuma amala kee du'an sodaadhu jettee du'atti dhaadatte. Lubbuu biliqa baatuuf ani golan naanna'u saba koo falmee du'een lubbuun kiyya haa ba'u. Dhugaa sabaa dubbadhee lubbuu koo qaalii laadhaa. Lubbuun koo saban caalu an waadaa sabaan baadhaa. Lubbuu kiyya wareegee saba koof ta'ee aarsaa garasuuf taaddee gidduun aara galfadhee ciisa. Jettee laata hacee koo afurri kee isheen dhumaa gootummaan wareegamte shakin jenne gonkumaa. Akkuma duraan jette ati Oromoof qaaliidha qaalii waan hunda caalu. Sin dagannu gonkumaa si jaallanna Haacaaluu.